ragabul cisomna nama manemurti oromia amma yesuf gara digitalati juraf hojin atomine university maulin hojetamaturi serkama nemurti sadanit yero amma hojira kaul tasif majir kabajem wafiyai kabajem tota misesota chafe dande tira wachi sama nemurti stay kan kamolia ka cimsu keset hojil hedun gama instituti lenji ogesta kamolia kaf korano sera oromiati hojetamaturi hojetamaturi ejira barakan kesetis sagan tali enji hojiduratin ogesotni ogumaf namu sabar badan barbadam ho gonfatani umata jailu akalenda anuf ujojetame lenji famtota marsa kula sadafaf kula rafafat lenji uratan gaumsa sani mir kanaye woli galat lenji famton ibala maf jatamni sirna akat makamani juru saganta lenji hojira eroga baba sakatain safe diratun daudan matadurewan lenji adadarat ogestu kamuli akatif namakuma lamaf kinulaf karur fame karurawol kumala maf ibashanif kan mejira ngamratin rakole hojmata kamuli akakesat mulatan Ada basuf sakat tain sifedi koran noge gefame halaka jilhama koran noge nisuiti chatin filatame sadirat koran noge kange gefama juru da karna kesa toko wai di gaga ilatif sababota di gaga ilafi danuf formata sakan jadus kesa targam kun gafa koran noge satu murame jadi rakowan mati ojini wal kabatani ejiran ukana furu kesa bakaulana kabatini aman oji komunikasi kama basiru mbala chise so chimbalam bifararan egalame chimit Hojitama kan juru otau tarsimo komunikasi opae hojira walat rejira baru ada das hojiman nemurti lalatanif baru bro tajaman nemurti iftomina umanif odefano ita dabar sudan dan kopani rap sama nijur abile media ada da obien fana saganta de fi kam kana fakata ni ojini saganta ni dilef ade dilek kasumas pula media awasa faya demudan imo tajala basir malalatanif hojiwan wali garat Ya insa ode fanno ka umma fi waitawata umma tabira ka kab goda matrojir tande tiraba ci summa da batuma manne murti cem sura keset rakon rakon hankina wajira manne murti furudaf itifu misara oje tama ka ture be kamada haluma kanan ijar sagamwon manne murti olana gudina lama bunno be delef gujilita jalsani capital motumma ramade kan oje tama turan baralana gutumma guzita maramari baratan oje kan keset jal kaban tausa kasuri ndam Gabratin ijar sawa jira mana murti wali gala oromia gamo ammayaf tajela basi rumati mijatate kasumas sena oromo kauf kai sagabu abadar biku shantai tiifanu ada mutumana no kenya tin kename bayata bilina tokof tukasa detin ramadame ijar sa abata idela dunya china railway sabans group gidamun kano jita majiru mutau hojin sas hordofama kanjuru kesatu kabajamu presidentin yero yero dan kaman bakasana tergamudan kano dofajirin wana taif Ahalu ma yadamin kulkulane yadamin tumurame hoji ijega la jenne egna. Mani murti oligala oromia kung gafo jita mejed rako baka hoji kofa tuntain sena ke setis baka ola nakan kabula edoni tijara majurulle chafi ala raba kajera mu tijara maj wanjuruf kun ergada umata kenya kaba jenne an. Rako wajira sarakana tijuruf ruda fis ijarsif supan wajira ede gersa mani murti ana Kamule deger sam kamule adadatif abile adadatin malak ni karsi milena sagal tami tor baul deger sar ganne mani murti ana garaso demi toko irwan ma jar sar kan jiran nemu to kanis so pamajur wulu magalat imiti ye fanon wajira mana murti amma ya tei fi ojita jale basirum matif poya tei oje cura hoje tame ti ye fanon adakin nemu sa kan nemata karisut barutan darban ke sagavala mani murti fi mani Wajir finansi mani digu jugu kati gafa mulatu okama wajir finansi ti yoka wajir mana murti ti jadi meda ka aturi kana afsa na kesa bane mana murti amma yate ijarra cuke iurake nye jira kana afis umata kenyaf mutumba kenya galate fa cubar ban kabajam wafiai kabajam tota misi sotia fe koma bekam filan numar saja afa na kabisa tai sudaf gama mana murti kenya tin hojino jadma aturi Kendomina mana murti federalaf bordi filanno biyo le sawlin tawlan hujina dar adadda hujata maturu jira haluma kanan buru lafsi filanno filannotin di monni gara mana murti dufan iroga wa ke tilala mana murti ken no akkaban ka amejir kana gochu dafis da ci adda ko batun da wanda kabuf de gersa kara mana murti federalatin ugodamen manne murti undaf manne murti ana undaf boti siratif lenjin guya sadi si klaster sadi tiko dame kan ken me mutaw manne murti dimota ilanura ujini wal kabatani diatan iroga wa ba ke satilalani murti akka kenne mu gola mejira
Karena kita tahu ya filan nusanas mani murti hundi banata ani dimoni filan nur aujini wal kabatani ya tanu kalalan ugalame dimoni kara shantami ja ya tani murti batalumat kam murti arga temudau karena kita filan nun mani murti karena kita filan nomor saja afakun naga kebesa katau gay mani murti tabatan asrat cafe karena kebundurat karena tiap cumbar bad. Gambaratin awas ni mani murti saganta syarama garisa marsajal kabarat urmacudan namni ibalamaf kumalamaf ibasagali sadditami sadi rmatani bikel tokumari demi shanif ibasadi vidamija abunnda da major gambaratin hoji abasir mat alat hoji misoma karamotum matin hoji tamajur keset maddi misoma biyati vjeru keseti manne abo awas ni mani murti wali galaw romya hundisa minda sajia toko kara miliyana sadif kuma sagal tami torba di bahru shantami torba kanguma cita usa kasudendam wolu magalat gara gudum fate mu dem akawli galat suci barakan ta simature geset manne murti kenya tin tararawi hoji bara tar simoder be gadi fagenyan ege sudan rakole kenna ta jela base rumma ta tani qaban kara tar simatein addabasun karol tar simo ga kulani akakopa rawi jurus jirama bua argame madala maf gabahma akademuf tasio meyer haluma kanan sernota sirota dirisu karagu tutaino jirowolchu kuleta jale basir ma fo yesuf kaysatu kulena murti fo yesu o yesa demu kaysat murti fo lfakato kagenam hojin ballan hojetame buangari arga meyer gama siominat idin ibanta rawi fi dendeti kulesuma kanken baralana dabalejer woluma galat agar siftuwan rawi karora kenya yroilal kulkulin siayina dakawma fe jale basir ma dabalade jirachu kaysat hojin gari no jetamelle amalle sarakaman saraka umman niken ken nura barbadu rattwan ingenyef tiye fannu addatin hojechu kan nugafatu tausa kasu dendam etan sudan imota tiye fannu baratananu gagabase yesu bar yad kabajemo fai kabajemto tamisu chafe karori bara etanu keset dimonni aka addat tiye fannu urbadanuf tiye fannu addatin ilalamun qaban halar mangadi taddaba anijur dimonni jal qaba dimma kulkulne tajale basirumma ti wal qabatu kesatu imaraga sobaf imanna soba ti walqabate iro adda sirna haqaqe nya qorajiru kesatti akuma sila kase hojimi soma nanno kenya trawo tamajiru kesatti gufu ta yargam adati yefanno dano jetame madasarra goksudaf itigafata umamir kane suda kan jetamu tausa kasu barbad kamone de gersa adda barbaden kan daiman dubartotaf qamami damtota ilalchise haqqa kan jallende ti yefanno adda kenene kan jennu tausa kasudan den ejar sawajira mumme manamurti wali galo romia hala golkulne saygaten yero qaw mekeset tumura me tajila ka genu dendu hordo fi wol rainchen tasisun kan ojeta muta unde fa manamurti ada nan romia ojira wolchu ilalchise qamadi misalala tolgin kan tiefanno dalit ken me kan ojeta muta serotaf hojumata qaw qaban qorno adaba sudan akofo yan ojechu kan ojeta muta olantuma ser amerikane sur qamole haqa ser kasar kalanjen wolin ken dominan kan ojeta muta hoji abase rumatin alattis kenet jale base tajajila lamumma awasa man nemurti saraka saraka anjiran akair matan gochudan dirqama lamumma kenya baachudaf kan ojennuta woluma galat dimota karoro wogga kulani keset rawota mudaf wolqabatan hala milke sudan dawun kallatti kore dabif kabajama cafen kunu ken fudanne hojechudaf dimayjo karoro man nemurti kenya tausa ifsa karori hoji barakana saraka barbadamun rawachudan jijira mahunda gales kama basiru makizat egalame kita barbadamun milkesu akalandam gaisani sirnan baacha kan nenturan aboti sera hasaman nemurti hund akasumas kallati daddatin de gersaf tum sabar baisanu ko chagan nenturan kamo lemotuma mitimotuma fikutali hawasa dadda carrakanan udda galate fachum barbada dumarrat cafe ka bajaman kun gabasarawi hoji man nemurti oromia kambara kumala makula sadi fi kallati tiyefanno barota bar itananu ya tekana nu rute akanu ragasis kabaje gudda dan nga fadda ulfada galatoma ayi galatoma kabajamu obbo gazali abbasimal presidenti manamurti wali galoromia kanattan sudan rawi kumala mafku asadit fi kallati karora kumala mafi kudafri diatirati kabajama misens cafe gafi yadeqabwa kakasuf carran sinikenna tora kanara Dubarto ta qofa tar kawasa jira gara herra okay
እሺ ጫሌ አዲ የኒስን አሲሞ ጋራናር እየ ላማ ሰደፋ እሺ ኢጃባ ዲማ ካንፈት ሰደን ኬሰን እትፋቲ ጋራና ደባር Gabasa mana murti wali gala oromia tera nufdiate gabasa bereda gabasa nama sososu jachu barbadeti gama beratin mana murti akana khenyati tihajuru bara dabrera bara khan uji gudda ojjetani jirani akkuma isaan jaanitti uji bareeddu ojjechaa turan kaadatti hanin qabu gabaasni mana murtii keenyaa aanaa keenyatti hojjetamaa ture bara rakkoo kanaa wajjin wal qabatee ragaalee soballee irrisaadhaa kan dhufan murtee babbareedduu kanaa kan dhufan dubartootallee deeggaraadhaa rakkoo baay'ee ture duraan aanaa keenyaa aanaa shanan duugoo jaamaa rakkoo baay'ee qaba amma immoo fooyyanii bifa bareedduudhaan itti fufaasa jiran akka mana murtii keenyatti wanni hojjetamaa ture waan bareedaadha ulaalaatis turre gama manneen murtii olaanaadha mana murtii olaanaa keenya godina Harargeedha keessatti galmee baay'eetu aanaa keenyarraa gamana dabree jira isaan hanga danda'ametti illee ilaalamaa turanii haa ta'u malee akkuma godina keenyatti warreen shororkeessitoota baay'eedhaatu achirratti himatamanii jiranii galmee baay'ee akkachumarraa jirti godina keenya keessa ka jirtu keessa isaan shororkeessan kana keessatti namoonni qulqulluun warreen ragalleen itti dhabamanii waggaa tokko ol taa'aa jiran jiru isaan san kana keessa naquudhaan aangollee barbaaduudhaan bifa kanaan hojjetaan mootummaadha achi keessatti wal darbuudhaan rakkoo guddoodhaatu jira ragaan hin jiru shororkeessitoonni akkuma jiranitti ta'ee kana keessatti warreen qulqulluu hojii hojjetan yookiin namoota ciccimaa dhaaba keenya kanallee paartii keenya kanallee fuula dura sossoosuudhaaf hojjechaa turan aangoodhaan wal madaalchisee achi keessa wal darbanii ragaa itti dhabanii warreen taa'aa jiranni jiranii kunis laalame jechuu barbaadeeti kalaalaa jiranis ni jiranii keessattuu waajjira haqaati wajjii wal qabate warreen haqaa jechuudha abbaawwatiin halangaa keenya qulqulleessitee godina Harargee Lixaatti irratti addaan baasuu kan dadhabanii jiranii. Baay'eedhaatu jira innisummaan rakkoon isaa warreen sobaa ragaa qindeessanii 10,000 siif kanneen adeemaa irra ragaa jedhanii qindeessan jiran aanumarraa hojjetuma keessaa kan qindeessan jiran ragaan sunillee galma hin geenye tattaa'aa jiran kanumaafuu manni murtii waliigala oromiyaadha akkamitti ilaalee akka addaan baasu. Kanneen isaan jiran akkuma jiranitti haa ta'uu ni jiran shororkeessitoonnis ni jiranii isaan murtee akka biyyatti ni argatan. Kana keessa namoota qulqulluu namoota hojii hojjetu namoota ji'a dhaaba kana fuula dura sossoosuu danda'u namoota waajjira sanillee akka aanatti illee hojjechuu danda'utu nama qulqulluu achi keessa nama hedduu qabna amma ka jiran ni jiran. Ragaa irra dhabanii jiran waggaa takkaa cinaa dabare wanni kuni ragaan isaan geessan ni jira. Asirraa wanti jala galee federaalaa ka dhufee pilaasmaadhaan laalamaa ture namoota achi keessa jiruu jira nama qulqulluu kanaan dura viidiyoo koonfireensii warreen aanarraa hojjechaa turanii akka ciminatti biyya dammeessaa turanii asit galchan jiran achi keessatti darbamanii ragaa sobaarra barbaadutti jiran san addaan nu bahuu qaba jechuu barbaadeeti. Wanti kun bakki jiru manneen murtii. Keenya haa mana murtii olaanaadhaa godina Harargee Lixaa keessatti abbootiin seera akkaataa itti seera murteessan qulqulleessee abbaan alangaa keenya
wajir ya kawan engkau sih nempel jerakku aku tuh tuh jerali kapamani jiran nama mereka mana bodoh tentu karena isan akhmat itu lala mengkaju anggapi itu kanuang kapa gara berot ini mau jie mana murti anak kayaknya wambaiyo jecha jalan jie anggapi gudom bah hati umat halil oli kabde acik kayak seperti cingkajur tuh mau tuh melihat cingkajur tuh awas kayak sayle kanne nakana raga sobo alir funan udan anggo berbadu dan ragudda kanum kanam noli kabame tha ajuru fi kanum wanto dung kabu wan kanum mala danu be kul kullau kaba ngale thoma durach yen tastani sunif ngale thoma tarana kenna min ngale thoma yechati akkatani gabasni mana murti tidiyate baye garida manni murti kenya sadarka dan jiru jijjiramni ni fide fi akkatan hoji itti hojjetama ture wan gari fi wan jajjabachu qabuda kesattu tajajilli abbaseruma qulqulni sasi o minni sakkasmas qaqqabumma fi bilisumma fi tigafatamumman wal madala akademi hojin hojjetami gari tawsa wan namattagarsi sujiraichal kana andurat cafe kana afkandiyacha ture manni murti addadarrat abboti sera namus harrakko namus haqqaban hojirra gaggeeffaman kan jedhu nubiratti dhiyaachaa ture kun egaa yeroo ammaa kanatti inni kun hin dhiyaanne sababni isaa manneen murtii keenya sadarkaadhaan jiru naamusaan isaa ta'u hojiin hojjetamaa jiru qulqullinni isaa gaarii fi kan jajjabeeffamuu qabuu fi jijjiirramni illee kan jiru ta'uusaa namatti agarsiisaa jechaadha haa ta'uti akka gaaffiitti kanan gaafachuu barbaadu naannoo manneen murtiitti keessattuu qabeenya mootummaa fi dantaa uummataa ta'an irratti namoonni dhuunfaan yeroo baay'ee yeroo mana murtiitti qabeenyi mootummaa fakkeenyaaf manneen gandaafaa himatamanii gaafa dhiyaatan nama dhuunfaaf yeroo murtaa'u ni argamaa jechaadha. Kanaaf waa'ee dantaa mootummaa fi qabeenya mootummaa irratti akkaataan murtiin yeroo kennamu xiqqooshi yeroo namoonni naannoo sanatti dhimma sana qabatanii dhiyaatanii fi ittiin gaafatan hanqina qabaachuu danda'u. Haa ta'uuti garuu manni murtii keenya fuulduraafillee waa'een qabeenya mootummaa fi dantaa mootummaa kanarratti xiyyeeffannoo addaatiin osoo hojjetame naannoo magaalotaatti dhimmoonni kun nama dhuunfaatiif murtaa'aa jiru waan ta'eef jechaadha. Qabeenyi mootummaa, lafti mootummaa namni dhuunfaan lafaa ka'ee walii matee achitti harkasaa galfachaa jira waan ta'eef jechaadha. Dhimmi kun otoo xiyyeeffannoo argatee fuulduraaf bifa addaatiin akkaataatti hojjetamuu danda'uu fi qabeenyaa fi dantaa mootummaa irratti otoo xiyyeeffatamee gaariidhaan jedha. Inni biraa naannoo manneen murtiitti dhimmoonni dhiyaatan dhimmoota seektaroota wajjin walqabatee qaama ilaallatu dhimmoonni gaafatamuu qaban walqabatee iddoo hanqinni jirutti osoo ilaallame. Fakkeenyaaf naannoo gaaffiiwwan yookiin immoo deebiiwwan karaa murtiitiin mana murtiitiin gaafataman seektara ilaallanne gaafachuudhaan seektarri sun akka deebiitti kennu gaafachuutu jira. Fakkeenyaaf naannoo misooma gabaa wajjin walqabatee akkuma Oromiyaattuu jechaadha waajirri misooma gabaa kan hundaa'e labsiidhaan kan kennameef gaheen hojiisaa oomishaalee qonnaa irratti jechaadha. Haa ta'uuti garuu gaaffiin mana murtiitii gaafatamaa jiru dhimmoonni isaan laallanneen deebii akka kennu gaafatamaa jiru jechaadha. Gaafatamuu qofa miti yeroo deebii kennamuun dadhabamutti amma qabamee haa dhiyaatu jedhamutti jira jechaadha. Fakkeenyaaf ispeer paartii konkolaataa, ijaarsi gamoowwan sababatti dhaabbatan, waa'ee mana keessatti konkolaataan galee qabeenya miidhee, waa'ee meeshaa moobaayilii hatamee qabame kana waajirri kun ogeessa sanallee deebii kennuu danda'u hin qabu waan ta'eef yeroo hin dandeenyu waajirri kun hin hojjetu jedhee deebiin kennamutti deebi'amee akka gaafata yookiin itti gaafatamaan qabamee illee dhiyaachuu qaba kan jedhuun akkuma Oromiyaatti gaaffiin kun seektaroota adda addaatti dhiyaachaa jira waan ta'eef osoo ilaallame kana yoo hin jedhu gaa seektarri isa ilaallatu deebii ilaallatu kennuu qaba. Yoo kennuu baate garuu manni murtii iddoo sodaatamu ta'uu hin qabu jechaadha. Mana sodaa miti, mana haqni itti argamu, mana deebiin seeraa itti kennamudha waan ta'eef
Bifa kanan sektoron ille gafi toko toko imma salal lan ni gafa tamani teraka chajra wante imma kun ille akuma mana murti olanat oso ilal lame kanjerun yada gaba galatum. Galatuma kabajamu afai ani karan ni gabas ni mana murti tiliate kara gababa ifafi nama galu dan daun taunsa baye appreciate kan godamu kabuda hojiwan wojjata maturaninis wolbrak amne rolallu sadarkadu majru jururat hojiwan kanandura alemi ja ke setami wojjata me calmat kan wojjatan yerorakko covid 19 wolqabate rakko negenya ke sedabateme hojiwan kun wojjata musa baye gari da kan jedun qaba kanuma ke sedabanne mo gafiwan murasa gafachuf barbade tani inni jalqaba gabasa kana keset galmewan sadarka sadarkadan garjalla raqabe hamma garat murtena dadda tikinaman kan odit ko damade man taunsa gabasa keset ke ejra garummo darbe darbe qabatamu manero lallu murtewan sadarka nat murtahan yero dufa man dufay sadarka godinat digamu nargina kan sadarka godinarati murtaye yerona no de mediga munargina rokore balla kanajru oditin kungutu dajechuni danda amai mari frako kana capsu dadabe wanjedu itu yanitikenna me kanjedu kasu barbade tani inni kambra digamisa gailati walqabate karani manni murti digaminsa gaila kana salpisu dafokin inne su dafitti wojjatajru baye gari hamma dandamen rade bidane roga bikennun dar sodit kennun matin kun akkan digamne fojin balla qabataman sadarka jiru ratti wojjata majiru kan ilala jiru jira hataw mede gafa kana bra darbe dufu gafa gaili kun digamu qabenya ti manati fi abba mana walin horatan bakka jollen jirtutti kan nama nama ta'e ti kan walin horatan ada manati fi abba manati fi kan qodamu qabenyi kuni hati mana kun qabenya qoddate fudatte gara jireenya sitti deemti abba manas qabenya qoddate kana fudatte gara jireenya sitti deem kana gidduti jolleen ero miidhaman mullata sadarka waanitti baratan dhabanille ero daridaan dirratti bahan gara jireenya ofitti galaniru ijoolle kana waanitti baratan mullela fakke amne kun ija seerati no sirraa'u dandee akkamitti ilaalama fuulduraa ijoolleetiif waan jedhu kaasuu barbaade tani kanumaan walqabate yeroo baay'ee yeroo gaa'illi diigamu yeroo tokko tokko qallabaaf isaa ta'u yookiin ilmoon maqaa abbaa waamamuutiin walqabate yeroo haati ijoollee himata dhiyeeffattu mana murtiitti abbaan yeroo tokko tokko yeroo inni dhiyaate ilmoo kootii miti jedhee mormutu jira yeroo kana manni murtii waayyaaluu qabu erga yaaleen booda xumura irratti himattuu sanaan DNA ilaalchistee akkasiin dhuftu ajajanii kenna DNA sana ilaalchisuuf immoo maallaqa guddaadha kan gaafatu maallaqa sana yeroo dhabdu haati kun gara himata si addaan kuttee mucaasi tokko qallabaan ni miidhama lammaffaa maqaa abbaadhaan waamamullee mirga maqaa abbaa waamamullee yeroo itti dhabee rakkatutu jira waan ta'eef kunis akkamitti ilaalamaa waan jedhu kaasuu barbaade tani inni kan biraa dhimma ragaa sobaatiin walqabate qaamolee adda addaa mana murtii birattis hawaasa birattis hojiiwwan guddaan hirrisuudhaaf hojjetamaa ture jira yeroo baay'ee mana kana keessattis mariin bal'aan irratti godhame qaamni hunduu irratti tumsee dhimma kana yoo dhabamsiisuu dadhabame illee xiqqeessuu danda'u qabnaa yaada jiru guddaan hojjetamaa tureera garuu hadharras dhaabbanne yeroo laallu dhimmi ragaa sobaa kun hin dhaabbannes yoo xiqqaate illee sadarkaa xiqqaachuu qabutti hin xiqqaanne jechuudha kanaaf akka mana murtiitti qorannoon tokko gaggeeffame jijjiirama hunda galeessa fiduudhaaf jijjiirama bu'uurarraa ragaa sobaa kana cabsuudhaaf qorannaan gaggeeffame wanti akka falaattitti deebamaa jiru jiraayee waan jedhu akka yaadaatti kaasuufanii akka gaafitti kaasuufanii inni kan biraa digaminsuma gaa'ilaa kanaan walqabatee yeroo tokko tokko ijoollee waggaa 18 olii yeroo haatiniif abbaan gargar bahanii
akka simmaati filattu yeroo si mana murtiitti dhiyaatte gaafatamtutu jira. Abbaa fuuldura dhaabbatte, haadha fuuldura dhaabbatte eenyuun bira jiraachuu barbaaddaa yerootti jedhamu. Kun sammuu ijoolleetiif rakkoo guddaan ta'u. Ijoolleen itti feete lammanuu faana jiraachuu barbaaddi. Kana bira darbee yeroo dhufu garuu akka seeraatti wanti tokko murtaa'ee ituu taa'ee wayyuu abbaa koo naa wayyaa yookiin haadha koo naa wayyaa jettee yeroo deemtu sammuun si nagaa taa'ee ijoolleen kun rakkoon fiduu waan jedhu san ituu ija seeraatiin ilaalamee waan jedhu kaasuu fi galatooma. Baay'ee gidduu kanarraa gaaffii yaada warra qabdaniif. Isin kabajamu eeyyeen tokko kan biraa lamaffaa aaddee xumurarra jirtan itti fufaa isin. Tole galatooma kabajamuu afeeyyi. Gabaasii mana murtii olaanaa naannoo keenyaatiin dhiyaate akkuma miseensonni naan dura kaasaa turan kaasan hojiileen naannoo keenyatti hojjetamaa ture sirna haqaatiin dhimmoonni wal qabatan akkaataa ilaalaa turree fi qabatamaan daka jiruttis gaarii jechuu hin dandeenya. Haa ta'uutii malee ani dhimmooti ammas ibsa gahaan itti kennamuu qabaa. Tarkaanfiin fudhatamaa jiruu fi haaloti godinaaleen tokko tokko naannoo Oromiyaa keessatti xiyyeeffannaa kennan laafaa ta'uusaa irraa kan ka'e ammas hojii guddoo akka barbaadu dhimmooti akka gaaffiitti an kaasu jira. Tokkoffaan godinaalee rakkoo nageenyaa qaban keessatti dhimmoonni koree sirna haqaa hojii sirna haqaatiin wal qabatee xiyyeeffannaa kennanii waltajjii idileetiin mari'ataa gamaggamanii deebii kennaa jiran rakkoolee uummataa hiikuuf ragaa sobaa keessattuu dhimmoota lafaa wal qabatee ragaan sobaa kiraa sassaabdummaa naannoo kana wajjin wal qabatee jiru keessatti abbootiin ragaa sobaatiin himataman sooromaa jiru. Abbootiin immoo ragaa sobaatiin himachuu fi dandeettii hin qabne miidhaan irra gahaa akka jiru ammas godinaalee fi aanaalee tokko tokko keessatti bal'inaan kan jiru ta'uusaati. An kanaaf koreen sirna haqaa keessattuu dhimmoota naannoo godina Gujii Lixaa keessa jiru kanneen gara lixaattis rakkoo nageenyaatiin wal qabatanii bulchaan godinaa fi koreen dhimmoota kana qindeessan baay'een isaan hojii godinaa tasgabbeessuu keessatti akka hojjechaa jiran hin beekamu. Inni kun dhugaadhaas. Haa ta'u malee garuu qaa kanatti fayyadamanii dallaaloonni baay'inaan ragaa sobaa qindeeffatanii yeroo ammaa kana yeroo isaanii namoota harka qalleeyyii dararan qabatamaan jiraa jechuudha. Akkanaa fi dhimmoota kanarratti bulchitooti naannoo kana qaama raawwachiisaan iddoo kana hoogganaa jiru sirriitti ilaaluu dhabuun sirriitti gamaggame rakkoolee kana uummata irraa furuu dhiisuun aanaalee keessatti gandoota keessatti rakkoon kun bal'inaan uummata miidhaa jiraachuun isaa kan jiru ta'uusaati. Addima kanarratti sadarkaa qaama raawwachiisaa naannootiinis dhimmoonni kun akkamittiin godinaalee kun ilaalamaa deemaa jiranii rakkoon kunis akkaataa kamiin furamaa jiraa kan jedhu kaasuuf. Inni biraa dhimmoota haala kenna naannoo bifa aadaatiin keessattuu seera aadaatiin akkaataa rakkoon qulqullina kenna tajaajila murteetiin wal qabatu wixinee labsii keessattis tumamee jira. As keessatti gabaasa mana murtii Oromiyaatiin dhiyaas keessattis tumamee jira. Qaami dhimmi ilaallatu wajjin hojjechuu qabnaa ka jedhu ifatti ka'ee jira. Qaama dhimmi ilaalu wajjin akkuma hojjetamutti ta'ee ragaalee sobaa dhiyaachaa jiru kana bu'uurarraa hiikuuf rakkoo ragaa sobaatiin uummata keenya miidhaa jiru kana irraa furanii kallattii sirna aadaatii fi sirna abbaa gadaatiin rakkoolee duraan uummati keenya karaa qulqulluu ta'een rakkoo isaa hiikkachaa ture karaa amanamaa ta'een karaa immoo lafa tasgabbeessuu fi uummata tasgabbiidhaan haqa isaa argate araaraan wal wajjin jiraachuu qabu keessatti qorannoon xiinxalamee dhiyaate gaarii jechuu dandeenya. Haa ta'u malee ammas ani wixineen kun yeroo bal'inaan boodarra dhiyaata jedhee waan amanuuf dhimmoonni kun qaami dhimmi ilaalu uummati naannoo Oromiyaa keessa jiraatu uummanni Oromootis dhimmoota kana tumsuun akka irra jiraatu akkuma amanamee ta'e garuu haalli isaa sadarkaa gandaattis sadarkaa naannoottis haa ta'u sadarkaa godinaaleetti sadarkaa aanaaleetti yeroo koreen kun filamu
koreen qulqullinaaf amantaaf dhugaa haqa qabeessa ta'e ummataaf murteessuu danda'an akkamittiin hundeessuu irra jiraataa ka jedhu sadarkaa gadiitti hojiin hojjetamuu fi yaadamee jirus maal fakkaataa wanni jedhu odoo ibsitti kenname waan jedhu kaasuu barbaadeeti. Galatooma. Galatooma jechaa kabajamoo abiyyi carraa naaf kennitaniif galatooma. Ani gabaasni mana murtii waliigala Oromiyaa irraa dhalaa gabaasa gaarii gabaasa bareedaa hafuula durallee dhalfu namaaf mijjaa qabu natti fakkaata. Garuu ani godinna qayyara geelixaati aanaa habroorraan dhufe akka mana murtii aanaa keenyatti silaa hedduu dhugaadhaa wanni sirraa jira. Manneen murtii sirraa deema fuula durallee sirraa deema inshaallaanii sirraa jennee yaannaa tokko tokko mana murtii keessa. Abbootii seeraa tokko tokko hojii ajaa'ibaa hojii dur hundeen irratti hojjetaa jira uummata keenya irratti maaliif seetanii oduma ragaa kun ragaa hijibaa ta'uu laalee arguu ilma namaati odoo hunduma laalee arguu yookiin qarshiidhaan takkaa waan biraatiin ragaa addaa murteessa jechuudha cubbuu murteessaa jira jechuudha namni immoo wanni qorroorroodha. Qabeenya qayyaratti irratti murtaa'ee jedhee namni barate jechuudha. Haa takkaa xiqqoo karaa beeku komii barreeffate pirezidaantii biraa hogeeffate ni sirreeffama. Ragaan dhugaa manguddoon karaa karaa laaltee gamaa gama bitaa mirgaa laaltee waan dhuume takka maallaqaan ragaa cubbuu murteessaa jira jechuudha tokko tokko. Inni biraa kun ammoo akka murtii mana murtii waliigala Oromiyaatti odoo laalame jedheeti yaada qaba. Inni biraa dubartoota irratti. Dubartoonni. Fakkeenyaaf abbaa manaatii fi haati manaa wal dhabanii mana murtii irratti waliin dhalaayan waliin deemaa turanii gaafa murtootee qabeenyi isaanii kun walqixa murtaa'eef akkam godhan qarshii 10,000 kennii fi ijaan qabeenya oorruu mana qabeenya hedduu waliin qaban taasisa ta'a qarshii 10,000 kabaleetti fuma achi firraa baasee jecha. Eega firraa achi baasee boodan ishiin akkam taati 10,000 kan fudhattee maatii qabdi. Ji'a lama nyaattu gaafa kaan kanarratti baatee miskiinuun baadhan saaxilamti. Ilmaan daa'imni ishii dhaadde ishii rakkisa. Daa'imni abbaan rakkisu baay'inaan haadha rakkisu. Daa'imni keenya shamarranii fi dargaggoon sababa kanaa kanaanis hedduu rakkataa jirti. Inni biraa mana murtii waliigala Oromiyaa irratti wanni gaafachuu barbaade maal seetan heeruma umrii malee heerumuu dubartoota shamarranii. Dubartoonni shamarranii amma dura. Yeroo gabaabaa tokko keessatti akka umrii maleen heerumne waan ni jiru takka hedduu gabbuute irratti illee hojjetaa turre amma dhaabbattee jirti. Dubartii 12 heerumaa jira amma 12 akka heerumte booda da'umsa irratti akka biraatti dhufa. Miidhaa guddoo irratti argama. Dubartiin akka malee taatu irra hedduun dubartii 18 gaditti heerumte ni agarramti amma warra fayyaa wal qabatee yoo laallu waan akkanaa kanaatu hedduun irratti argama jechuudha qabdu dubartoota keenya irratti. Heeruma seeraan alaa kanallee akka amma dura adabaa ture manneen barnootaa dubartoota shamarranii kan mana barnootaa kan saafaatee odoo heeruman gadi 18 gaditti dubartoota heerumuu haadha fi abbaa yookiin manguddoo san adabaa turanii sanii jechuun sodaadhaaf ittiin dhalaa waan sanii ni dhiisan amma immoo dhaabbatti wanni sun maaliif dhaabbatti maaliif ittiin fufne wanni miidhaan irraan ga'e kana. Tokko kana inni biraa daa'imman haadha fi abbaan addaan bayan kana amma durallee waan kana hedduu haasatiin ture daa'imman hedduu haadha fi abbaan addaan bayan kun isaan hoggaa addaan bayan dubartii qabeenya ishee fudhattee baate haqa tokko abbaan qabeenya ishee fudhatee yookiin ni fuudhaa ishillee ni heerumti taate daa'imman takka karaa haadha fiiga tokko karaa abbaa fiiga fedhii ofiin argatu hin baratu barumsa dhaabe. Barumsi dhaabbata iddoo lafaa deemaa sababa kanaatiin daa'imni keenya mannaa haraa keessatti karaa makiinaa gubbatti warri gudeedamu shamarran gudeedamu akka malatti odoo karaa karaa iddoo deemu kan miidhaan guddaa irra geessu dubartoota akkanaa kana. Kanaafu manneen murtii waliigala Oromiyaa bakka kana laalee odoo sirreessee waan yaadan jiru qaba galatooma. Tole garanarraa. Kabajamoo as jalqabarra jirtan
lama coramuter sadi sinif takia kan kawetan afur kani borana rupa maratan afran kesan Gara toma kaba jama bayai gabasi mani murti wali gala oromia esani kabi esati satau ala wali gala tini rohula nela lu ifada kani rung kaba kana fojuan gugudano jita mani si rohula nela lu murten ken nemes kol kolina gal me wajin sor kaba te hala gari tin aku wali gala ti oji gari dafi oji gara fulula ti jaba cuka bukan jirung kaba Kanergen jere wa maga gawa barat tiada kasu dafi jal kaba jam tuat misen si cafe kasa ni jiru kesma yuwa e himata soba fira ga soba jira mukuji mita ni awase ken jera tige si sajiru mita buda reje cun dan daw soba bisa ma difi namo di bayin hakatu kaba di hakisani kanin niti mita ma jiru raga soba himata soba rati do buda reka ngkaf murte nama ken nami reje nami kau bayin za Askei seti sidot tamma tamu anjiru vi anano kana tamma le kangka kaka latit iye fano tiken na meka jiru tete serni tiga wata mumma serit hojira olu tur rajira ta kanjiru anan kabu vi kana rati mal tu yada mera. Mari fawasi kuni mbe gakan ni raga sobatin murte arga ta jiru akan ni mor raga sobatin hak asa jel lete ba ajiru wani la ajiru vi Idoni ti mana murti drab mani murti moka indu godu raga bita mirga du ware kan nila du wande jirufi kana tamitin raga du wase na tun taim du duwa kora te sir ni tiga ta umma te tin diriru dan da kan jiru da tutu ipsi da bala ta ken na me kan jirun kaba inila mafani kaka bumma base rumma mir kan esufi kes ma angon lapsi tini gara mana murti ana tiga ribu yeti jira ata bugaru amma mo wambara dar birra mo rode binila lu galmen sadarka anat toli yenno fu databe sadarka ne godinati di gamajiro fu ndela le e benta ku daja galmen oli yenno fu databe mana murti sadarka ana raf databe gara ana godinato duhu e benta ku daja kam foye mo ku datokko imma kana ratti qoranno mali to gege fam akara ko gawum sati jennebi abboti seyra sal sadin akadimbi ko nilalamu angonga dibuyira akara rakoden de titi jennebi Kana famad do kana tira kuna musatu jira mo mali ni kanyi rukana mal tula na me kanyi ruyo kata ubati kaka bumma mir kanyi sina ne ana tiga di bufne amma su mata chol de mun sawani nam ne vi imma kuni rati siri ti tula na me gari da kanyi rukaba ini sada fana ni kase tumru kesu mayu wae murti kenu ibenta sa gal tabi afur gal me diate kesa ti diate jira atau ugaru imma kana rati itti ko hin sawa sake nyammo ro madallu malje chuden de nya murte ke nami kana tu madike tiga madaji ramo kana rat malje muko hali inspection ke sare ro laltani ti ko hin su madake nya sadarka mali rajira hawa sa mana murti kana rat murte sanke na jirat murte kulkullu da murte sanke nan kun awasa ke nya tiga machu kam na karaji dun galme kana jirol bukke kab de ni ro laltani hali ti madana me yojira te kan jiru kase tumura ratti Kesuma kakabuma wajiniro barader be mana ro mariatame kesuma mana murtina na sadarka ana gaditiro lalamu halak abatamati ni lalame koratame mani murtina na chud ana gadite chud fagenyer rakanjiran murti yarga takumatin na murti sung kabnu kanjiruture tari barakana kesa haliti ni lalame wajirate utu ifa goda me gari akanjirung kaba galatoma Galatoma kabajamo gabas nema namurti wali gala gabasa gari dafi gabasa nama awachi so jingari nera toja tamaturi tamusa angaduri raja jira maga kabesa kabachun saifa wantaif garu achuma kesati godina godina fi ana ana rati aka godina bunno bedele ana desati Mani murti yana di desa angato kole kul kule nagari ojata sasu demo achuma keseti rakole nhadada umata
Wae lafa qabiyye duritini akawani awajin haddati fi motumani labsi kana gadibuset namoni qabiyye dani manamurti iriran enyumesa lama badate inni falmus inni ittifal mamajirus enyumesa ferka qaba wajire lafati manimurti arkaul kesa qabachudani Awasni darara guddan isa ka qabajira walitti buinsa gurgudda ta cheke sa tike gefa majira inni kun hakkamitti akka ilaalamu gad fageenyan hotu mana ara nikaani alaaru asi wanti gadi nu imnu fi wanti achi ojjata majiru walirra adda wantaif gama tokko dalge tokko ratti kulkullini gaari nu ojjatame gama tokko gad dalge tokko ratti mo haala su kandeessa of nama jibbisiisu wal nama ficisiisu tojjata majira wantaif Tuanoni for Dauphin, hakana di desa gudina bunno bedelit, mana murtirat, tiye fanno dano tuwaja tame, wangari da jedan, ini kambra konambulani woldole dani, kabe nyaba balla burata e karta pilani kabu atu kabu, aban umfa woldole kasase, aba murtiti wolin taudan, yaro unda. Dararan guddan achi ke sattar gamajira wanta edaf konnan bulani qabiyye yaro dera irratti kunun satur esidiya dadda barzafi dadda dargi gizeda khasani abbadun fati walitmu gucci sajiru karta pilani waldangamtan akanaani de satto firka qabu otun nijiru abba qabiyye sana fi mohe nyummesan akitti safara mi akitti kenna mefkanin bekam anga wana wal dararani Kabenya kunna kabenya walda gamtale basi haddati saatalame duma jira wantae inni kunis gadi fageenya tiye fannon gari no turatti nu kenname gari da jeda gama tokkoni dubartoni darara gudda ke sajirachu wante jalankisis akana de saati ano lenkenya bayi balla da wantae bayi balla ulirra fafago da wantae dubartoni yeroada manati fabba mana wollo leni himata fille dufan Manni barreessaa illee iddoo tokkicha ta'uudhaan bakkee hoolanii bulanii isumayyuu immoo kaffaltii hunnaa olii nyaata jaraatti kaffalaa daa'ima dugdatti baatanuu matoorii adda addaatiin karaansa baxabbatamaa bulbulamaa dhoqqeen hin baafne gandoolee calloo dangee jedhanu keessatti daandiin isaas yeroo hunda dubbatamaa jira sana keessa galchuullee dhiifamanaa godhaati kanaafiyyuu Dadachi ga kabesi achi kesa tira ke ummata kana ke sumbe sanjir wantaif dadabe ya rojadu debi e mirga falmachu otuwa firka kabu dadabi basitif dadabi barrefamatif dadabi karatin namoni hedun sadara ramani barandara tiba ani hango hola antumma tagar sifate abba mana baketan bisajira wantaif inni kuniti ye fannung ga kabesa tutinu kename jecha Tamaroni jolleen tamarin hidimeen si hingeenyemmo yeroo duraalee akka obboleettiin koo amma jedhaa turte xiyyeeffannoo gaariidhaan hidimee malee akka hin heerumneen dhukkuba haddaatiif daharratti maalirratti akka saaxilamtu karaa dhimma dubartiif daa'immanii oromiyaatiin godinaatiin isaanaadhaan isatuu kennamaa jiru duba ijoolleen durbaa kun abbaan barsiifachuudhaaf yeroo inni gadi baasee jedhu ijoolleen ababbalamtee bakkeedhaan mana barumsaa keessaa heerumaa jirti waan ta'eef inni kunis xiyyeeffannoon gaariitti kenname idimee malee akkasiin hin heerum qajeelfamnichi otuu gadi nu buusee gaariidhan jedha to'annoon ifatuun hordofiin godhame karaa bulchiisa naannoo oromiyaatiin xiyyeeffannoon otuu kenname gaariidha gaaranaa hanga godaatti rakkoon goda keessa jira malee gaarana hin jiru waan ta'eedhaaf godaa qulqulleessaa tolfame waan gaariidhan jedha galatooma kan koo kana. Tole sadaffaa. Kana miti. Isineeye. Ishee. Tole. Isinee abbaa koo achi jirtan eeyye. Galatooma gabaasni dhiyaatee jedhee waan barsiisaadhaa fi waan uummata keenya qajeelchuu jechaatiin kaasaniidhu waanan kaasuu jedhellee irra hedduusaa kaasaniidhu. Akkuma isaan kaasanii jedhan akka aanaa kootiitti aanaan koo aanaa godina jimmaa aanaa geera'i. Aanaa geeraa keessatti waa'ee lafaa ilaalchisee lafti falmamaa jiru lafa waggaa soddomii
sadiiti kan falma maajiru erra guddaala kan kaye falma maajiru jechuudha kan manni murtee falamsiisaa jiru ka woggaa soddomii sadii ka woggaa digdama ka woggaa 15 oliiti jechuudha isa kana ammoo wanni godhee jedhu ammoo gara abbaa alangeetiiniyyi nama falmu kanaafi beekamtiin kenname bakka bu'ummaan jechuudha osoo abbaan jiruuti ilmi kaye falma etu abbaani lafa sana duraan gurgurate jiruuti gurgurannaa mootummaan duraanii otuu hin ajajiin mootummichi silaa ofii gurguraa ture garuu beekamaadha kun bakka hedduutti kun raawwatamaa ture isa kanatu deebi'ee falmamaa jira jechuudha falmamee mana murtii irratti falmameeti nama waggaa 33 irratti qabeenya oomishee jedhe falmamee ragaa sobaatiin masakkaramee jechuudha irratti ragamee falmamee abbaa amma harka jiru murtaa'a haa ta'u malee immoo oliyyannoo kennamee ola deemama bifa kanaan qote bulaan kan keenya bareechee rakkataa jira jechuudha bareechee rakkataa jira wanni kaa'ame osoo jiru jechaadha lafti aanga kana ga'e abbaa harka jiru harka amma kana ga'ee immoo guutamiin hin falamsiifamiin jedhamee otuu jiru qabiyyee lafaa kanaan namni wal qabsiisee jechuudha qabiyyee lafaa inni jedhamu daangaa isaa hin barre etuu intinaa itti kenname otuu hanga falmamu hanga hin falmisiifne otuu itti kenname gara mana murtii kanaanii jedhamee gaariidha jechuun barbaada. Isa kana irratti immoo karaa ammas immoo kana keessaa ajandaa kana keessaa ba'ee immoo waan hin dhabne tokko akka aanaa geera itti waan jiru qaama dhimmisaa ilaallatu akka nuu qaqqabu wannan kaasuu barbaade gizee kaan kaasaan ture asittillee hin dubbatamne akka aanaa geera itti amma lafatu citee jira magaalaa guutuudhaan lafti citee jira. Lafa citee jiru kana lafti kuni. Gizee ammaa kana gada deemaa jira ammuma isii kana utuu. Ajandaan alala akkasiin jalaan taane kan mana murtii irratti yoo kaastan gaarii ta'a. Elo. Tee. Kabaja. Yen isiniif kabajamoo achi. Anaka. Lakki. Kabajamoo uffata kan booranaa ruufa kan marattan. Galatooma kabajamoo fayyaye. Harargee lixaana gammachiisi. Ani gaafii uuma sadii gaafii qaba mana murtii. Hawaasummaa gandaa irratti maaliini manni murtii hawaasummaa gandaa asirratti ni tuqama walgarratti ni tuqama qajeelfama kamiini mana murtii san gaggeessaa jira manni murtii hawaasummaa orontishina qaama kamii yaamee kannee fi takkaawoo maaltu harka jiraa maaliin gaggeessaa jira haju osoo ifatti addanuu bee manni murtii hawaasummaa gandaa inni biraa xabaqaa. Harka qalleeyyiif jee mootummaan aanaa irratti nama harka qalleeyyiif deemee mugudu jee kakaamee jira. Nama deemee akka mugudu hin dandeenye harka qalleeyyii waraqaa adda addaa fudhatee bakka bu'ee muguduuf. Aanaa irraa karaa godinaa gizee ol dabre hafee jala. Harka qalleeyyii sanii deemee hanga barbaachisu deemee murtee ni deebiseef hin agarre nuti. Inni kunoo qaama kamiin ilaalamaa jira. Inni biraa waa'uma lafaa taree kaasan tana lafti tun akka harargeetti namni qubsuma deemee achitti mootummaanis lafaas kannee fi qubatee achi gaddachee harargee irratti lafa duraan walii kana warra deebi'anii kaan mataa wal dhahaa jiraa kaan mana murtii hanga oromiyaatti wal oofaa jiru lafa irratti. Lafti tun daangaan qabdu ta'amata 20-30 fa'a eega walii kana hanga 40. Teessuu deebi'ee mana murtiitti ilmi eegas dhalate dhufee dhaaltummaan karkaan qabne jechuudha. Wal gaafataa hanga mana murtii waliigala Oromiyaatti wal oofaa jiran Harargee irratti.
lafti tuno guna mahar kabate tokor ka dai te dangang kabdu idanga dan namad abdu farman kaba kun ifatta so asirata danubate barbada galatoma aye gafini ka ajru gafi wal fakatu da kun kun mu agenda rana la ta ajra wantef yero dubisatit ka bajaman misens cafe gafi wan gugudda ka satres jra wantef ses dabaletani yo yader tikennan gari wantof garana debs nol tajida dursa ka bajamu obboguyo tana presidenti manamurti wali galat finqarra ken aye galatoma ka bajamu afiyai kabajam tota misen sota chafe lugumati gafi wanu fukani fi yada nufkenna kabajolana ni kanfudane fi hedoni sani galte wantanif galle itojechuf wanu gargaran jenne fudanna dimmoto mutoktoko kaifto minna barbadanif asit kawo qaban qofrati yada kenu fi ega akum gabasirra ifsam buale jiddugala mannen murtikeen galamesuf milkesuf wajjachaturan keessa tajalqaba qulqullinna tajajilabba seruma mirkanesuda ujimban murtiguddon tajajilabba seruma hinnu tajajilabba seruma hinnam kunomo qulqullo tawqaba tajajilabba seruma kan qulqullinna ankennuf galteewan gamlama barbaachisoda tok keessa jawaachun akumrefu gabasirra kai dande tilen jinjimsun namu sirato jachun wan manni murti hojjatu fi hojjatatur bakkan ban jechu banulle gabas ratte tejirti isil lamafan kulkullinna tayajila basiru makan wanni mirkane sanu kan murti satoko wa himat alaluf raga himat sum mirkane sufruf wa hiddu kawdan daichu akuma kabajamtoni misensota chafe hasan yero ammat kulkullin tayajila baseruma karakisu jur dabalata nimmo tajajilo baseruma akkana notu kanu danqa jiru firako guddotai dimma ragaso bati dim ragaso ba kana walqabate mani murti akuma gafi deddebe kaw tiyefanno addat kenne hojjacha turejira malto jetan wanu jedu muras kasufi tarsimu raga soba kanittin hirdi sani hokan balle samba fate mani murti hojjacha ture jira hirmanna qamule duga fatti abboti amanta abboti gada hirmanna qamule qaga fatti qamule kana hawlin qindomne hujin hojjata tur baaye ballo taw si kasu hata utimbo buwa barba naga barba ne inargane dimti ye fanno gudda barba waaye raga soba baaye rakiftu ragan soba dia raga soba qofa mitam himati soba len dia chujal qabejira akasi tu batamu ni saba yena gammechise himati soba nami manumtaaye himat soba kendese wan injirref bakin jirren yese hal rakkochima kesa ser na qagal chujiru jirwan tayefi limikun kamman murtitin ojenduf kamman murtitin ittiye fannakum juru tay hirmanna hawas balla gafata hirmanna ummat balla gafat wanta yefi dimtiye fanno barbadu fi galte ful durati fi huji baritanu jen khesat ratto jen taw kasu barbada ega wayr raga soba midan nikab ibsine khesam banu jalqa badum jirtu yum ballesa aduma fdu da koromo kamnu yu im ballesa ummani romo duga fi male haqu fi male kanama barbadan turre ada kasillen kabu ragan soba ada tanfalu le khesat mida guddo fi duanta yefi kabajam toni misenso ni chafehun ummani hen qamule haqawalin manden murti sadarka sadarka walin jirawalin ratto jecho kqabasu man damu barbada yero ambat manden murti hen yero kamu yu chala ummata tdiyatani akojetan ummat walin har kwali wal qabatani akojetan man jennari ummat walin har kwal qabateno getin raga soba kan ballesun indan damu anta ifragan soba kallatte dun dufu danda dallala wal qabata dallali ke safala le jira hoji manni murto jeta kum jiru tate ummanni sigar gar sogode dim kanirat yoti ye fando no jen bua busu dande no antef wahidu kasu dande no ayra gaso bakhana wal qabate misomu malle go fachi su jira ragan soba yero amati project one motuman hojatu ijar skara e durat erge projectin e bifame tumurame himanni diatu ragana mo wachi kennam man murtit amma ka gabas rarif wolin dagende tiro barkana galme gar kum dibbi jafi
jatam ila ma fafurta mija ilale bar dabriro wal fakata wal birqam nayo lalu galmen bar dabre ilalam kum dibshani fi digdama fi dibba sagali turbatam dabali gar kum dib to ko fafurta matin dabalamechu yokan percenti digdami turban kun garama knuge sujuru kubachu dan dawqam himati ya kun chufa namni haka kabu manu murti ya ta ke sargachu qaba mani murti tanaf dabate tanaf jarame kanu jechun akum jirtu tae himati soba ragan soba adana kana tababalla chaduft ada ummata ballesu haqa jallisu misom gufachisu keset midan singesisu jirtu midda cimtu antatef manni murti ken yero kami yu chala dimit yefannon yefannu addat kenne qamule dimilallat kamu walin ummat ken walin ratto jatu tawfi akasit kanu bande tawu kasufi hirmanna waydu barbada war wal falmu hirmata barbada himati barrairu kulkulu tawu qaba devin kenna kulkulu tawu qabdi war ajajra wa tufra wa chisu wa hiddu barbad wa anta yefi dimira gasoba nullen tiye fanno dat kenine umanni kenna tiye fanno dat kenne kanirato jetam taw kasu fi kanagan yoje kulkulina wal qabate akamanen murtit yom kulkulina tajajil ken jenne dubachu dan den wanjira dubachu safartu wan adda ba fannakam kan gabas ratis kabajamu presidenti man murti wali gala kasaturan tokko di motum laman tokka sufi ini akuma gafi man kessa gay tokko di mi posto ditit posto ditit yechun galmen man murti ya tokko banamte falamamte yo murti argat galme murtoft debiani odit goduda kayonisa prosjerali o kan ser dem satin abban serasun hagam qajel fate deme murtes kajel ulalu lama fa seru buura sino kan seram substantive jenu hanan akam hak seri barbasun in hagam hi kajel madalu tanagaf hankin jiro adbaf ne tok le injir rakenu nam gargar to antef le injin ballan ken namat urejira itgafatamu mana musa abbasera hankin rat hankin ramulat yo kan galme sadarka barbadamu gattat itgafatamu mana musa akka ordoftajira gam kanan hojiwan hojataman bua gari galme sanijiru oliyen no dimidigu mit kayo nisa oliyen no posto ditin garagaru makaba uban no fakata ufi itgafatamu amerkani sufi lenjit kenu fi qube barrefam qube rayal qabe odit godama serlu gafan romo royal qabe aban sera haga maqayelch akamt seri procedurali agam de yele wala lamuf kanaf bua obu fandejira bua an kuna kum gabas ralle kai sadar kamannen murti wali galati man murti wali galati mannen murti olanat qulqullin diken foye jirajenna karor karor fane wal birqam ne olal sena rawi hedu fneti wal birqam ne olal foye jirjen male fedi haqa ummati ken qabu wal birqam ne olal akasi kasu da ndandel fedi naka debu naka gafi naka ummati ken kabu kagutu fi mal kabram bawo mal achor wan tatef kanaf karor barkan karor fane wal birqam ne olal rawi injirtu rawi gari fi ka ums gari nu kesa tumtu anjennu kafne male debu aka ummati ken kabu gafi ummati ken kabu bram ban wan jennu fi miti kanaf posto ditin buwa akasi busejira kunis chime kanit hojjatamta safartul lambafani dimmot oliyan non manne murti sadarka gadana yo kan man murti ana ra man murti olanat olana ra man murti waligala waligala ra federal deman hagam qulqullin qabu hagami ser egatani murtani ser demsa ser burahan jenne rato jachatu rejra kun safartu tokko kanani sirawin jiru karor qabnu walbir qabni olalu sena kanan dur qabnu walbir qabni olal gari da yo jennu qulqullin birambane wa hundi fitande mit akito jan dimkan fakenum to kasufi manen murti olana manen murti godina chufa galme wanten kesisi mala fakkata jedani qoranno kigegesan maf galme enten digam to mar murti sadarka itanun fakenaf mar murti godina adda dama yo fudanne qoranno gegese fakku faken to ko fudachu galme murti undo kasita akrawatan kallati wan kamef kun wahiddu gargar to dimota kamit oliyan no ndigama abbasera kambirat rakko nan kinna dande tim ulla tarakko nan kinna namusa mulla tage dani rato jechu wan gafatu akasi to jacha wan turef fo yensi kun dufe akuma erde debe khas fo yensi kan yojen karor qabane wal birqamne wan gari jechu dande na hata utimmo amalle ojit iye fanno barbadu fi barkhalle iye fanno addat kenine hojjecha turre taw khasu fi safartu wan kana yo lallu sadarka man murti wali galati fi sadarka manen murti olanat fo yensi jirachu tumulisa
Indi bira manu murti waligala dada jibata nanu kenara gar manu murti waligala federala dada jibata dimuh diaman kum toko fei di bishani flamira kum gabasi rakai galamen digami foiye persenti toko kuna krawi gari lala uniformiti oka wala fakien murti tina mauma murti merkane sukesat rawi gari jirachu kana anduru bakki komin baye ni takawfi kufamni dimma tumullatu nanu dada chanati jijiram jiraachu mullata jijiram kayo jennu karor qamne wal birq qamnu fi seena tanandur qamnu wal birq qamnu yolal hojin wajjatama jiru kanetawo kasufi dimmi lamata yadratti kennu barbad limma tajajil dubarto taf daimadi ti wal qabatu ega gamlama lalu dandeena manni murti dimme mati dubarto taf daimani akamt kesu message ru kajedu gabab se kasumaf daddachi maatiiti fi daimani adda qamna daddachi kun guutuma guutut akda abateef waan abateef biraan bay jechu baannulle tiye fanno naddatti kennamu garsi daddachi kun jiraachun meeshaale guutamu qaban bakka bakka kan guutamin jiru haali tajaajilu qan bakka bakka kan tajaajilin kaful bakkaanin gay bayin jira garu caase famnu kun jiraachun tiye fanno adda kan itken tau gafata dimonnas ke sakan falmini mati akumbekam ser mati oromiyati ni hogganamti procedure lokan dmc ser kana ser dems falmeri ro asara diko garagarum makaba dimmi mati to kakumman murti diaten gafin kun gafi tutke sale kawanta te ratti wajechu barbada kan arifate murti argatu miti ragan kara daddatin fudam jir fakenna fdi mi dna ti wal kabate rakon kay duga abumma amerikanesu khalid bumma amerikanesu fraga ga fatam ke sa tokko seruma takas jada garu baki fu rakod basi juru wal kabate gafin kabajama misis chafe kasan rakko wan te fdi mi ful duraf kamole haka akumbiya tu rakko wan te fiti ye fatame hojata mu taw kasu fdi monni bra di mota ke galte fudan wan tanif dum rat di mi an kasu barbad namusa wal kabate ega waye namusa akum de debi finde kam tayajila base rumma hendin namus olana gafata kanaf manni murti tiye fanno adda henne ilal ci jiru rakase abba sera han balale fate ogese sera han tere fate haqan ummat tajajilu ufken horachu rati ye fande hoji hojjacha tu rejira galmam bane fulan bane jechu leban foye insijira tarkafi won fudata nakum jiru taye foye insijira dimbonne ke galte fudande ratto jendun nijiru gama kanan awandi hasu barbat ummani ke nas ega wayen hanna yo khaw hattu yo jirat namir rahatam wujiraychu namir rahatam kahanne hendsun cime wanki sikennu haqi hiyibilisan barbader jede ilal chakasitin qabsaye yojet mannen murtiti fcaasa dimma kanaf dirira mannen murtike jira walin cime yojet hanena no tanjiru ballesu danden hanni gam khamujiru uma le da samit uma male bala tanaf kan tiye fanno lalan caasa mannen murtiken ke jira walin akko jatani fi umanniken nu walin akda batu dam si dabarsa dimota wali gala agan yojed naga hora wula gala toma Hayi galatoma kanat tan sultan mana murtis lalchse gama kabajama chafetin wanto ta ojetama turanifi rawi jurret kalati wanret akka chafetit kore nabato imabulchin safsera hordo fas ture wantef kabajama obo isaboru tgaftama kore bulchin saf sera wanto ta hordo fatran bifa yadatin akka kasanin afir kabajama obo isatifa galatoma kabajam wafiyai kabajam to tamse sato chafe koren dabbi dimabulchin saf sera karora fi rawi manne murti oromia garifage nyang korate dub davis kenna trejra halu makanan dimot akachimanat ilalaman tokko kulkulina tajajla basse rumma fo yesudaf barakana tiye fannadan qamna baseerumana nicha hojiwan akasna dirisu fi kanaf kan kana fakkatan hojjata turen buan qabatama dan lakau dan daman akajal qabbi garit tin talamani jiran jechuda fakkenyu maf sadarkama ne murtit yero dera
sadar kakamit rakon kulina jira jedame addam bahan turre amma manne murti sadar kadan kam nabasi rumana ndicha di moto lijan nandi gamanis malrat lijan nandi gamani falmi malrat bayata kanjedo dabase demu matasa sadarka jala oldemun dimun di gama jiraachu isani wanti namatta garsi sujirachu da kanaf dimot uliyenna dan di gama safartu kulkulina ittin safaramu kessa to ko antaif akuma gabasa kessat diyat akka korettis kanilalam sadarka mana murti anatin alatti sadarka manne murti walanati fi sadarka mana murti waligalat karodi qabame milkawisa akka ciminatti kanilalame tawisa galme murti bodan oditi godamenis dimotu makana kana garsi sutawisa koren kenya lalay jirechuda lamafa dakabumma fi dakabumma tajajil abase rummati walqabate hojiwan hojatama turan foye qabachu sani kesumattu abban dimma wacei male sadar kamagadit video conference inhal lit tajajil argata tur wanja jabachu qabtawisa sadafa siwmina fi boqabe summa tajajil abase rumma lalchise rawingal male yatani foye qabachu isa dimota dadda chamati fi daimani addaba sudan dimon akachitla dadda chamati fi daimani addaba sanyo jino jetamis ye fannan kenname jalka bigari tawsa dandetin kulkullesu yokani clearance rate kanje da mukunis foye qabachu sa akachiminat ilalame jiraichu dimota akkan kenat tin talaman dimon makasne kenisa tajajila abasirum mati walqabate ye fanna dan hujin hujjatamen wanne akajal qabbit tilalam yojratis ammas hujin rakole kenis tajajila abbas rumati walqabate rakolen turan burar rai kamu dabu tajajil kenam ammas darbe darbe logi fi faida rabil satawu dabu dimon ammas uliyanno digaman jedam kunis sadarka manne murti Ulana TV mana murti wali galat karori kame milkaya hajen numale sadar rakong kulkulina akoli galat kanjiru tausa tiye fana kambar bar tausa kori dilale jere chul lama fa telma mumma fi wal fakke nyumma hiko sera fo yesun hojin hoja tama ture akoli galat iyo jirates dimota hiko sera hordofun murten ken nama dimota wali galat ya tawajin yo ilalam sadarka barbada mur rakanin gayin tausa sadafa kindomin qamole haqa bro wajinjir ye fana dan wanne hojata majro jiratis sadarka sadarka dan amma sarakolin turan burarra hikamu dabusa ittiku fins ummata ilalchise sakatais ya da ummata gigesun besu dabun dimota kankinat ilalaman kesa kan tukamani daichud tumurarat dimonne akankina tilalaman kun tiyefanna dan hikudaf qamna basiru mana necha hoji tiyefanna guddat kenne hojata jirwan taif adem sanis wanti lalame fo yew jalqabe swan jiruf kabasni diyate kun kabajamtun bisesu tachafe akaragasan kabaja guddan gafadda galatum Hai, kana tan sudan kabajamu bo gazali abbasimal presidenti mana murti wali gala dimota ka anaret yada tumura kenjuchu la toma kabajamu afiai kabajam to ta mise so ta jaffe yada gabasa kenjuratu no kenitani kalati bara ful diretis malak ratti e facho kam no kanu kenitan kabajau lana da fulanne arakan ratto jennu tausa isini ibsum barbada akka wali galatti kan argan jedhe sirna haqaa kana qulqulluu bakka ummanni nurraa barbaadu ga'uudhaaf ammallee kan nu hafu ta'uusa kabajamtoonni miseensonnis kaaptanii jirtu nus gabaasa keenya keessatti fagoonee keenyee jirra waa'iin amantaa ummataa horachuu
tajajira baseru ma kulkullu gochu mana murtif mana murti qofan galma gawun dandaw hirmanna kabajamtota misensota kana hirmanna hawasa balla barbad deddebe kan kai dimma kulkullinati himanni kan niyatu hawasa ke saji raga kan niyatu hawasa ke saji akuma deddebe sani kaftan ragan soba sirna haqaken tajela baseru ma ken qorajir kana qofamiti hoji mi somalle danqa kan jiru tawusa ubata mejir hoji mi soma sababa raga soba tin danqa majir maqabe nyatin hoji mi soma danqa majir himata sobatin waragara tundu ofne kana jenne tin talage gesine jir koreda amne qamal didara nanno misomna ratige gefa majru ratti himanni soba fabricate tae ragan soba qama motum mabra ragan soba qabenya no tumbadin motum mancain abban qabiye lafa ragan kasigen nemi naman jirre namadu ifa namalubu anin jirref ragan ken nemi himanni dia tajir kana hawasni imbe khar imani dia tajru soba tawusa manni murti raga qama motum mara diat chapa motum ma qabu jede fudate murti genna ummanni mo soba kata imbe ka amanta ummata ora chuke zatti rakko chima ke sajra chuke nyano nu tagarsis kana ke saba udaf tumsi ke san murti sa tawu masa kasum barbad waay raga soba woltaji arganne hundarat bakka botin gadajiran bakka botin amantajiran hundat dimma raga soba arratti ubanno umatur rejir bakkinu aboti gadagen aboti amanta woltaji dan arganne waay raga soba miida raga soba fidu dandaw raga soba cubbu akate akanu barsi su qabanu wero addadade de me kan garu bu ambuvne mali bu abu suda be kanjedu ilalu barbachis ragaso baganat ambisulaf qorannon gegefa mal tujira kanjede me kabajama chafi misese chafi ge sakai tokon duda ke nyati dibu kamna falmin mana murti adat sirna adatin tu gegefa me dudaf adab hudret diate namu insobu alangi sana sodata dulu asal tiun debin amas rakko da jenne kaap ragaso ba tin wa murte sifatani fudatani galun cubbu ilmo ofit dala ofit fudatani galusa ubatamu dandau qaba kana botin gada kenya nulallabu qabu bakka argatan undatti dudan kana andura ture cubbu dan ilmo kan kon gudisu jeda ummani kenki hanga garu sana ke sabane imata so badi fanne wanin tane umata ke nyabarsi sutti de mama jira wonnatef tiye fanno adda barwad dalala wal qabatti limattin ragan so bagun gafai manni so badi atejedu kan kisi ko te bulagalu percenti ibba ke sa percenti ku dankufa kun qorannu dan kan ragamin qalsi ku madi basadi gafa murta ejedu accounti ko te bulara kan argitan umarrati gawul kullaw ogan kuma soddo makwan kuma gudan inni kane sagal hedi mejedu dallalo taf fal dalto ti fajeda majru wa inda lalakun kalesas gawasa kabajamo president inni yat kesetti ballina narati mari mejra dallali mana murti gidus kande mujra dallali do undatti fal dalto ni med ko undatti barbaach sojennelle kamana murti mo hamada mana murti ke setae dallalan gubu famzanan manni murti abban sera ofi sati kulkulun tawtanan isarakko qabutti ijettin dubatu sinqabu kana ciru dandau qabna holin tane nuttima araramat kumale nama dallalan holidate kaaba abba seru ma ofate mana murti ke setae
hakam ummatarratti danta ummatarratti midagesisu sirnicha fisin barbaachisu ummaticha fisin barbaachisu danta ummatati ojini walqabate murti murtau bakka tokko tokko tiqawa qaba kan jedhame kai sirrida ana walintane maksuden dawqam waayin danta ummata gafa dubbannu min danu ko fala majru sabbata qote bularra yi kame ibirri kafala murra nu kafala majra sabbata qote bularra nyata daballemmo imadanta ummata akka qabeenya diina tilalani qabeenyu madina yu nyatu namni romon kanaf demide dibi wai ragaso baka eguni konserni ke nyunda tai notice fulanne umanni ke nyasu gargare yo ke sabane male harras rakoda boris rakota udenda cininanne rakokana yo kan saati lutai ummata ke sar hoantef ummatichi yo kan saati lutai noti tarkami fulo chudap ko pata uda rakoka batanan enyunu munda dabalate tikafa tamam amerkana wonda ukapa wai raga so bat tikafa tamam amerkana sudaf malto je tamajira kanje dame dimmi kara balanga tin jerkawa mejira isa ditele ke sangallu jenneti omti kora tamajiru jira yo rakkon sun mana murti ke sais kabat tarkam bin fulo tama cha sa kana ke tirmate munda ratti rakkon jira tanan gafa gulgul laidiya te kallallu ta ijennon jiru garu kudannon jiru imira gaso bati o jini walqabate haqa jallisu irmanna ke nyundan yote male mana murti ko fatikan nifnu akantan asuman amana jichu barbada imibra dimma toko toko kay dimma wai di gagaila ti o jini walqabate murti inkennamu akasuma sanabode rako inno dofsisu un erou den ka ali dibe ka qorannu adda barbada karail kisoti num tijal kawa mejira akuma selasini kas digaga ilatif furmani samal ni kanjedu umti qora samajiru wanna jiruf rakko sirnaf sirra ko sirayote sirra ko huyawo dama jechuda yo rakko sirnate sirate rakko hujmata ote emmo bura qorannon sun akekun kani ilala muta garu qorannu barbada digam gaila mari tu tarat somti ke diganga ila kun bayer balatajira sirnimati romia akoka ba malim foyovne manni murti malo jitajira de mojeris wankef qoranno ratu ndaw ka wonatef qorata majira sanabode kan lalu ta ajechu demi mira waik indominati ojini wal kabate kaida akuma jidame kindomni kindomni kamulya ka murti salaf murti sal kesatti bura dambi jirut yiron walittikaban sadarkasadar kalan rakagan anat bulcha udinatis bulcha rakananot kabajemu presidenti manemurti tanata yojeta barakan wanke sabab undikenya yube ina rakona genyati ojini wal kabati rakko khaniti gorame bakato kotoko tum tarche jirachu denda kungaru akarche itafa ene furachu ngamnu bakaw jito jeta majuruti chememeti demu denda ukaba garaful dret imisum bakati debi kendominan wolu bannodan ojetamu dandawu qaba kun infudanna jechu sanalatti ummanni mal sinin jeda ajira wai murti murta ajira ummanni mo sarar kamal irajira ti kufera mo miti kanjedu notis ti kufera njenne amalle wan dandi era de munu gafata rakora gaso batu me jiru rakko dellala ti jiru rakko namusa ti jiru ummanni gutu mangututti oji kenya tiku fera sadar kaje durangenye tiye fannu ngenkeny amalle sadar kaagul kullina kallati tanu ge set kan jenne ken akkon kulkullina wal amma juwan juruf adato jechu kam jenne wonna kenyef amas jeminan kan itto jennu tawulen qaba akasit wulenna woli gala ya daf ugafi manage sadiyate kabajawlana dan fulenne karora kenya tanu ge segal fanne kan jennu tawul masa rade bes ni mirkane sumar bada galatoma fada aye galatoma gafile fi yadota gudda kabajama qaffira kan
baye sani ratu antot ni haga sila ojata majrana kajruti ta'e hankina lejran hi kudaf kabajama akoreid abato tinis dubdebi ke namif akasuma simbras wantota ka'an furatani kan ojatan tausa ibsa gabasarawi kumela maaf kudasadid iatefi kalati karorarat yani gaha wanke namif kalati dan gara sagale keni sisutin dema kanaf sagale de garsa wari sagale la koftan dokawat ati.